Finfinne Gojamirraa dhufee sumarra qubata Tigraayirraa ka'ee barsirra qubata Gondarirraa dhufeeti sumarra qubata Abbaan hundaaf hundee maasirraa baqata Huqqattuun humnumaan roorrisee horii qadhaabata Maqaalii sobaan lafa kee qabata Jireenya tolfachuuf Oromoon taphata Fooqii fi viillallee sumarra ijaarata Kajiruuf kadeemus kunoo suma saama Yoo mara hin biyyaa Oromoon hiyyummaa mara. Mirgi isa dhalootaa kan ilma namummaa haqaaf dhugaa uummataa kan abbaa biyyummaa jaalala sabootaa cimina hawaasummaa hundeedhaan diiganii deebisuuf gabummaa uummataa diinni dhuunfachuudhaan itti ol bugata Oromoo buqqisuudhaan bal'isee qabata mana keenya diigee ofii jaalata. Eessaa fi baqadhaan yoomuu itti bufa bor Oromiyaa keessaa bahaa jechuun dhufu. Dhaggeen dhangafarsaa kan tulluu gullallee barsi gallee dheessuun kan waan nurraa malle nusirratti du'uuf aaddee walii galle shaggar yoomuu teenya arraa fi bodullee Finfinnee yoomuu teenya arraa fi bodullee Oromiyaan yoomuu teenya arraa fi bodullee Oromiyaan ni bilisoomte Oromiyaan ni bilisoomte Oromiyaan dhiiga ilmaan isiitti ni bilisoomte ilmaan isiitti ni bilisoomte Oromiyaan dhiiga ilmaan isiitti ni bilisoomte addi bilisummaa Oromoo ni moo addi bilisummaa Oromoo ni moo Abaa'oon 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 ni moo Sagantaan ittuma fufaa jira hundaa hawaasa Oromoo Minisoodaarraa dura ta'a obbo Amanuu Dhumee Wodaa dhageessu